Kabitoo. Qabamte moo qabamte, qabamte moo qabamte, qabamte moo qabamte, qabamte moo qabamte. Ammayyaa kabbee kabbitoo, ammayyaa kabbee kabbitti, ammayyaa kabbee kabbitti. Ammayyaa kabbee kabbitoo, ammayyaa kabbee kabbitti, ammayyaa kabbee kabbitti. Ammayyaa kabbee kabbitoo, ammayyaa kabbee kabbutti, ejjuma dhaqee kee lafti, ejjuma dhaqee kee lafti. Ay kabbitti. Amma akkami jedhan? Jirtu. Amma sirba tana amma jechuma dhaqee kee lafti jedhi ma sirbaa dhufu tokko maal naan jedhe? Baali shikkabbittii amma jechuma dhaqee lafti jechuma dhaqee kee lafti jettee bobboochii naan jedhe. Maal jechuudha namtichi kun? Akka maafan hin boonye jaran? Qotiyyoon bara qote dubbataa waammata jedhani. Maafan hin boonye? Addis Ababa, Addis Ababa, Addis Ababaan biyya kaachaa maallee maal barbaadda? Min, min, minti falligaallee. Taabotti marmaarti, mucayyoon taabotti marmaarti, akkamitti anniisaa haraqee hangafa diraafti. Qammaseen dhufe nama jarana waan hojjetudha. Qorraa fi qorra tanaa amma qabatee dhufe gaarii dhoo tokko tokko haraqee kan garaa keessa jirus kan garaacha rakkisus hin baasti sirriitti. Baasuree kan garaa keessa jiru baasuu baasuu tooltu hin nyaatta. Gowwaa kofachiisanii ilkaan lakkaa'u jedhan. Gowwaati barbaade. Amma yaasoo eessatti yaasoo mataa dhiiraa bakkuma Oromoo taate yaade. Dhugaa Rabbii. Amma warri sagantaa kana qopheessanii fi yaasoo faanii uummataas dhufan kana uummata qashtii kana mee xiqqoo kofalchiisii naan jedhan. Anaan kabbitoodha. Ani kofalchiisuudha jechuudha kabbitoon. Sin kofalchiisuu. Sin kofalchiisuu. Sin kofalchiisuu jedhan. Eenyu sin dhoowwiree kolfaa qaba. Amma kolfa garagaraatu jira. Amma asuma keessattuu kan jedhe jira. Xiqqoo immoo ilkaasaa kan godhe jira. Kolfa gosa garagaraa keessaa akkanumatti kan ajaa'ibu kolfa kam akka ta'e beektanii? Kolfa akka hiyyeessaa jarjaruu fi kolfa akka dureessaa of jedhu kooruu argeen beeku ani. Amma kaffalaniiti miti kan kofaltan. Maal ta'a amma xiqquma anuma anuma akka bitoodha jechuun xiqqoo kofaltamee hin jiru. Egaa artiistiin ta'uu barbaada jedhee tanan manaa ba'ee lafti ittiinis fudhatamte lafti fudhatamte suni amma kabbitoo lafti sirraa fudhatame silaa akkami sirba akkamii sirbitaa naan jedhan. Ani immoo maalan jedheen? Ani wanna baay'een haasa'u namticha artiistii lafa gurguree yaa Oromoo Oromoo qulqulluu qonnee nyaannaa lafa gurgurruu jedhe san gaafadhaa hin jedheen. Bara fuggisoo lafa gurguree lafti narraa fudhatame jedhee sirbu. Amma kunis Hundaafuu Yaasoo baga naa gammadde, baga naa jiraatte, isinis baga naa jiraattan uummata uummata qashtii, uummata wanna baay'ee bare, uummata shira bare, uummata wal sakaaluu bare, ha? Uummata wanna gaarii dhiisee ollaarraa waa bare. Baga jiraattani, baga wal argine. Jedhaa kaa nagaatti kana caalaa sin biran turu. Fincaaniin na qabe. Kaleessa hiriyaa kiyyatu birrii 30,000 araqee naaf fe'e. Egaa kaleessa jalqabee ture akkamitti 30,000 fincaa'ee sana nama maatitti jira. Amma deemee fincaa'a jedha.